Rosa jalqabame viidicha warri argita warri isinii galuu dide. Ani dura naallee dhugaa waaqa wanatti dhagaame sinitti hima. Garuu duraan dursee baga argamte baga lubbuudhaan mul'atte. Inni guddaan argamuu ishiiti, inni guddaan lubbuudhaan jiraachuu ishiiti. Waan kamuu itti deebi'ama, waan kamuu waanuma itti deebi'amudha, waanuma bira ga'amudha, waanuma argamudha. Garuu viidiyoo takka maqaa ishiitiin dalageen beeku. Garuu viidiyoo isaanii nan laala, narra ni bubbu'achuudha. Yeroo baay'ee akka gaafa isaan Roozaan hin badde jedhanii hiriyaan ishii kun Saadaa fi abbaan ishii jalqaba viidiyoo dalaganii dhufanii bu'anii kaasee viidiyoo isaanii hinuman daawwadha. Garuu akkas jedhee hin haasa'uun irraa haasofne. Har'a garuu hin argamteedhanii suuraa gadhiisaniif qabadhee dhufaan jira itti suuraa gadhiiste achi kaatee viidiyoon na gadhiifamu. Viidiyoo sana dhaqee ni ilaale. Dura naa galuu dide. Yeroo laalu mana kiimiinse dhugaa waaqa mana yaalaatti maanni wambariin kun immoo jedhe uffata laaleeni kan isaaniis akka garaa waaqa fakkaata biluu ka isheen uffattes biluudha. Maanni mana yaalaa jirti moo mana yaalaatti argamteedha. Booda immoo haayilaayitiin naan laaluga. Booda immoo isheenoo keessummeessituu jara keessummeessaa jirti. Mucaan sana fakkaattu mucaan akka abaaboo bareeddu suni qulqulluun fuulli ishii qulqulluu suni har'a waan isheen fakkaatte. Na dhibee bakka dhugaa waan jedhu wallaale garuu jiru biyya lafaa kana argitan miti. Mucaan kun garuu waanuma tokko waan rakkatte namuma tokkotti himachuu dadhabdeetu kan hamma kanarra geesse moo maaluma rakkoon ishii garuu ani rakkoo ishii hin beeku. Baduu ishii dhabuu isaanii qofan beeka. Dhabamuu ishii qofan beeka. Hin dhabne hin baddee barbaannee dhabne jedhanii iyyaafannee dhabne jechuu isaanii malee garuu ani akkas taate sababa kanaaf dhabamte sababa kanaaf badde kan jedhullee nageenya isin dhageessuu dandeessu. Garuu sababni kamiyyuu osoo yoo jiraate illee mucattiin kun jechuudha mucaan kana fakkaattu deemtee carraa baay'ee mucaan qabdu jechuudha. Yeroo baay'ee namni of oska rakkina isaa dhoskaa uumaa tokko hin dubbatu cillit jedhee bada faati. Yeroo badu immoo garatti deebi'uu dhabaa, maallaqa dhabaa, waan nyaatu dhabaa. Yeroo sana furmaanni hin jiru ka. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota kam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u bakka jiraatta magaala geessan saniin jedha. Hundi keessanuu nagaa irraa haa ta'u qabaadha. Inna baay'ee tokko nama gammachiisa garuu lubbuudhaan jiraachuun ishii namni baay'een akkanuma dhabame namni hafee jira. Akkanumatti dhabame namni hafee baay'een jira. Garuu isheen baga haadha ishii fi abbaa ishiitti warra ishiitti maatii ishii warra ishee barbaadu warra isheetti miidhamu baga lubbuudhaan argamte. Inni kaan garuu hin deebiti baga iddoo jirtu argamte malee jechuudha. Ani garuu dhugaa nannee ani hospitaala wayiitti argamte se'ee dura achimmoo yeroo laslaasaa fiddee dhufte jedhan immoo isheenaa ta'u immoo nannee bakka indee baay'ee tokko narrifadhe jechuun akkatti waa dubbadhu illee nan wallaale jechuudha. Jireenyi garuu akkasidha argitanii miti. Jireenyi gaafa haalumti xinnoo ishii sii tole dubartoonni akkasidha. Waanuma xinnoo tolaa irratti jireenyi isaanii bareedaa ta'a. Fuulli isaanii kun baay'ee bareedaa ta'a. Garuu achimmoo xinnoodhuma tokko yeroo karaarra akkas zoor jedhan immoo waan biraa keessa fakkaatu. Nama biraa fakkaatu. Haalli isaanii hundumtuu jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisti nan gadde. Innaa ani egaa akka yaada kootti mucaan kun jechuudha. Rakkina ishii oskattee kanarra geesse jedhee yaada. Rakkina ishii isaanuu rakkina ishii hin barree baduu ishii malee maal akka taate hin beekanii dhabuu isaanii qofa malee. Silaa namni immoo jechuudha namni illee yeroo baay'ee rakkoo isaa himatee yoo dadhabedha. Yoo furmaata dhabe yoo garatti deebi'uufaa dhabe ta'ee namatu fuudhee ishee balleessee aggatuu isa jedhamu sana beektu. Aggatummaan afaan butii dhaawu fuudhanii isa dhoskuudhaan diiran moo namatu fuudhee dhoskee iddoo ta'e geessee iddoo sanatti dhoskee achitti argamte. Waan naan galledha garuu isaanis humaan haasofne amma argamuu ishii qofa haasa'anii
baga argamte maalumaafu isheen lubbuudhaan argamna waan hunduu hin deebiti namummaatti illee hin deebiti jireenyatti illee hin deebiti ajaa'ibadha dhugaa garuu baay'ee nama gaddisiisti maaskii godhattee argitanii maaskii godhattee jirti maaliif wanta godhaa jirtu kana yookaan dirqiidhaan ta'uu danda'a jaallattee miti waan hojjechaa jirtu hojii keessummeessuu kana jaallattee yookaan konfidensii mataa ishii itti tolee miti barbaaddee miti wayii dirqiidhaan ta'a wayii rakkattee ta'a akka namni ishee hin beekne maaskiidhaan of hoskitee jirti. Keessummeessitoota magaala keessaa yoo argitanii tokkoffaarra fuula isaaniitu iyyuu sirriitti miidhagee mul'achuu qaba. Kun ulaagaa waan ta'eef fuula kee ilaalaa namni akkaataa itti nama simattu fuula kee ilaalaa akkaataa itti nama keessummeessitu fuula kee ilaalaa namni nama keessummeessita achuma kaastomarii baay'ee argatta namoota illee maal jedhama magaala keessatti tippii maani waa irraa haftuu wayii namaa kennanii deeman kana kanallee argatta jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni hojii akkanaa hojjetan mindaa guddaa osoo hin taane namatu deebii deddeebitu faa achi dabtarittii sana keessa faa kakka'aa fi sun immoo akkaataa isaan itti nama keessummeessan irratti hundaa'eetu amala isaanii irratti hundaa'e namni maallaqa guddaa ishee deebii deebitu osoo hin taane itti daddabaleetu keessa kaa'ee fi deema. Kanaaf immoo maaskiin godhatan siniin jechuu barbaade. Mucaasheen kun garuu hojiin kun yookaan dirqiidhaan iddoo sanatti galfamtee aggatamtee akkuma siniin jedhan buutamtee yookaan immoo bakka rakkatteetu achi immoo namni nan arginetti sodaattee akkamitti addoo kana galattee maaskii godhatte. Nama azansiistu walumaa galatti mucaanii burtukaanii fakkaatu sun diimtuu bareedduun suni amma fuulli ishee mul'atu. Fuulli ishee osoo qophaa isinitti dhufte hin beektan. Aniyyuu dura viidiyoo ishee irratti dalaga. Viidiyoo ishee irra ilaalaa ture ishee waanuma hiriyaan ishee kun saadaan kun bira jirtu malee osoo qophaa ishee achas baate ani hin beeku. Hin beeku. Innaa rakkinni karaa nama mudatu garuu hin beekamu. Walumaa galatti garuu ani hin beekuun oskatte ta'e namatu butee bade ta'e namatu oskee akkas godhe ta'e hin beeku garuu baga rabbi ishee mul'ise. Walumaa galattu baga rabbi ishee mul'ise dhokattee baga nafi. Warri ishee bu'anii dadhabnaa miidiyaarraa ol galan miti amma viidiyoodhaan gadi dhufanii hin beekanii argeen hin beeku garuu hin dadhaban natti fakkaata bakka barbaadanii yeroo tokko mana Sa'idoo fa'aa dhaqaniiru miti Ayyuu fa'aa bira dhaqanii iddoo tokko illee akkuma sagaleen ta'amuuf deddeemaa turan garuu amma dhiyootti garuu isaan argee hin beeku. Baga rabbi isaan gammachiise cinaachi isaanii lafa ga'ee ciisaa mucaa isaanii jechuudha.